Yoo jiraat ee naa taatee jirtaati dhibbarraa dhibbatti. Ati yoo naa taata? Ee siifin taa dir. Oo bilbila kiyya itti kennii jira geefadhu. Itti kennu? Itti kennii bilbila kiyya jira. Ati loud godhin bilbila gad deebisi sagalee. Gad. Rakkina qaba duba. Anta lammadaatiin sii ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota Maam Tube, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Nu jirra. Yoo yaa arra waan prankii ajaa'iba ta'e isin hojjedha. Prankiin maal inni dura na bira nama jira. Mee maqaa kee wal barsiisi. Yooyyaa, akka mashamaa akka funee, maqaa kiyya Sooratti jedhama. Sooroo Orogar. Okay. Soorettiin jechuun firoo wajjin viidiyoo dalaganii wal beekanis Afran Qalloo, mana nyaataa Afran Qalloo hin qabanii, achitti wal beekanii, anillee hin beekaa. Kanaafuu viidiyoo dalaganii turanii, amma firoo irratti, firoo wajjin viidiyoo dalaganii turanii, amma firoo irratti immoo prankii hin dalagaa. Osoo inni hin beekin isii wajjin haasofne prankii ajaa'iba dalaginaa. Mee bilbilaan itti haasofna, firoo irratti itti bilbilla. Hello. Hello firoo. Yes, boss. Umar. Oo, akkam? Maali? Maali, eessa deemte? Qo'e nama si eegaa tureemi. Lafaa ol samii gadi hin jira. Muudiin qabin gaa. Namaa wajjin jira warra afeeramee. Wallaahi. Dhugaa. Waa si dubbisuu fi waa tokko, mee nama hojii jirta, achi deemi sagaleerra. Hayi. Maal na gaafatu gaa, maali? Waan viidiyoo nama bira yoo hin jira maali? Jechuun si qofa barbaade kaa. Tokko rakkoo jira na gaafatu ni hayi. Rakkoon jiru garuu xiqqoo zoor jedhime. Lakki, namaa wajjin jiru akkuma jedhamu. Haya, ishi, waa si dubbisuu fi waan tokko si gaafachuu fi namni wayii na bira dhufee waa natti haasa'e. Si bira moo? Ee. Maali? Namni wayii sirra waatu qabee hin beektaa mucattillee. Narraa maal qaba, maallaqa? Maal? Lakki, mallaqaa miti, maallaqa jedhaa. Aha. Duuba maali? Maallaqaa miti, nama hin beektaa, ati nama bayeetu garuu akkamitti akkasitti himtu isiin dadhabdee amma. Lakki, si bira jirti? Ee, natti himte, na bira jirte. Maaliin teessi silaafan? Isii haasofsiisimee, anarraa miti isii. Ijoolleen beenu ni beena. Ni beekta, ee, ni beekta. Ati moo, ati yoo beektu? Ani hin beeka, garuu haasaa achiin booda wal beektan kaa. Aha. Rakkoon qabu reessi kan jedhamu. Haya. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa Firooyyee. Wani, akkam, nagaa? Fayyaadha. Alhamdulillah, nagaa. Nagaa. Nan beekne? Galata Rabbi. Nan beekne? Wallahi hin beekne. Garuu na beektaa. Ani jechuun nama jaalalateetirraa maraatu jiru takka. Haay. Dhugaa kiyya. Jaalatti nama irratti baay'ee jaalatti kitaabni. Amma nyaachuu baadhullee eegaan sagalee ta'e dhagee quufeetiin jira. Haa, jaalala kanaa kana biraa guddanni yoo eenyu sirratti eenyu? Ani jaalattuu tanteeti. Maal jette? Ani jaalattuu tanteeti. Eenyu deebi? Jaalattuu tantee. Okay, dinqisiifattuu kiyya moo silaa na jaalatteeti? No, dhugumaanis si jaaladha. Halkan rafuu hunda dadhabeetiin jira. Namni irra baay'een gisee na dubbisu ani adnaaqii keetii yookaan immoo dinqisiifataa keetii namaan ja'a. Ati har'a immoo jaalallee keetii naan jette. Ee. Haaya. Amma waan isin jiru gizee hedduu gizeen si arku sumatti ni madha jeetiin gara kee dhufee san booda ati fuula kan keessa si sodaadheetiin duuba deebi'a. Amma immoo akkanumatti bakka onnee fitti horeetiin sitti hima jee sitti dhufe. Hedduu hirriba na dhorkee, hedduu jaalalli tan ta'e hirriba na dhorkee jira, wallaahi fala naa dhahe. Bakka asii yoo malee irraa. Amma dura akkan sin jaaladha jee natti hime, akkan hirriba na gaarafu. Ayaan akkasii hin jiru malee hin ta'u. Hedduu nama sirraa miidhamee jira. Nama jaalachuudhaan duratti ilaal waa hedduu takkaa jira, beektaa? Wanni hundi dabaraa. Jaaladhaa jechuu illee hin dandeenyu. Garuu ani jaalallee hin qaba. Maal rakkina qaba duba? Anta lammadaatiin si ta'a. Rakkoo jaalalli sun yoo akkamitti jiraatti? Jaalalti sun fala goytaati. Mee fala goytaati, jaalalli itti ajjamuu illee hin taatu, jaalalli itti qoosuu illee hin taatu. Maaliif jennaan, jaalalli kennaa Rabbiiti, Rabbii si kenna. Maaliif yoo silaa irratti qabdu jaalalli? Maali yoo maal kiyya na jaalatti? Waa hunda kee, haala amala kee, kofla kee, deemisa kee, gizee nyaattu, gizee dhugdu, waa hunda kee, mana nyaataa keenya dhuftee hoggaa nyaattu, gizee dhugdu hunda akkanumatti ija sirraa libsachuu dadhabee ibsatuma silaalee jaalatti sirraa na qabde. Okay. Hoteela qabdanii? Ee, hoteela qabne. Kan dhufee mana keessan? Yaa, ee, dhuftee jirta. Ijoollee isaa Harargeedha jecha. San amma gizee fuulaan agarte na bartaa, maal goota akkana keessa qoratta? Okay, lakkaa naa galchuu wal beeka. Ee, na beeka. Guyyaa gammaadha isin dubbatiin. Sitti si dubbachuudhaaf sitti achi dhufeetiin fuula kee sodaadhee, sitti himachuu sodaadheetiin duuba deebi'e. Ani amma garuu ifa obboleettiidha. Ammaaf ammoo wal barnoota ani gadi si beekuu hin dandeenye. Jaalaltii ammoo akka irratti hin jaalaltii akkaataa itti namatti himanii jira, ammas deebisaa kee kan si hannu jira, akka hedduu jira waan ta'eef. Ani amma waan inni sirraa dhaga'uu fedhu yoo jiraate, sin jaaladhaa, anillee bakka rakkina hin qabu, sin jaaladhaa qofa kan inni sirraa dhaga'uu barbaadu. Akkasumas hin rakkina jiraafachuu danda'a. Waa siin qaba siin jiru kanas. Bakka amma kootu ni haana godhadhu. Dhugaa kiyyaan maallaqas maa takka hin laalu beek. Jaalala qofaan barbaada. Wallaahi yaa waan silaa keessa silaa beeke. Eh? Silaa waan keessa kiyya kana jiru beeke, namaan ajjisaati jiru silaa beeke. An dhugaa dubbachuuf ammoo obboleettii osoo karaa dheeraa wajjin deemne natti. Kabir jirtullee Umari. Umar. Eenyu kan jaalachi jiru ni beeka. Nama akka immoo jakkaa jiru ni beeka. Ani bar jiraattee hin jiraanne sin jechuutti hin jiru. Life kan kee kana dura rakkoo hin qabu. Namni life ni qaba. Garuu ta'ee amma ani waan yoo jiraatte ee naa taatee jirtaati dhibbarraa dhibbatti. Ati yoo naaf taata? Ee, siifin taa dir. Maal qabdamee? Maal islaamee? Ani jaalala qulqulluu qofaan qaba. Sirraa eessanumaan barbaada. Qabeenya taate wajjin nu dabarti. Amoora keenya qabeenya ni qaba. Qabeenya biyya yoo inni akka dhufu miti, garuu dhufuuf yoo qabu qabeenya ni qaba. Qabeenya ni qabdaa? Uffattee fi ibidda qabeenya hin qabu, waa'ee qabeenyaa. No, an qabeenya hin barbaadu, jaalala qulqulluu qofa onaa kan ta'e naaf ka'a. Ay, wallahi garuu dhugaa dubbachuuf hin jaalatu laata. Namni ka qulqullina yoo kana jedhite waan hedduu xiqqaatti dhagahama. Sister, an dhugaa dubbachuuf. Ana alaal torbaan takka dura lafaan ture, garuu amma lafa irraa jira, nama jaalachuutti hin jira amma. Waan akkana kan amma dhaga'uun fedhu. Si'achi lubbuutti. Akkuma maaliin godhata bakka afuritti bilbilaa deemee biraatu. Si'achi aduun qaba. Mari deemsi, mari irraa bilbila si furdaan waliin dubbisaa. Hello, Firo. Umar. Oh, Haa, maali gaa? Maali ati namaa miti? Inni namni jirta, inni jirta. Namni si jaalata bakkee jiru maal si godhaati? Wani istiidiyoo jirtaa? Ee. Haa, viidiyoo raawwatu jirtaa? Biraan dalagu jirtaa? Prank maali? Prank miti boo. Prank jedhamu caa. Eenyu isiin dura, eenyu ittiin dubbatin isiirratti eenyu? Aadallam, dhugaa bakkee an jiru dhuftee natti himtee bar, maal prank jettaa? Prank maali? Prank laal. Duuba eessa ergate eeyyeen hin dhufa na dhufa. Aboo dubbisi mucattii bilbila hin kennaa waan baay'ee natti haasofte. Boo dhageeffadhu dhageeffadhu dhagee dhagee dhagee. Firoo firoo. Dhaggeeffadhu kaa. Boo bilbila kiyya itti kannii dhaggeeffadhu. Itti kennu? Itti kannii bilbila kiyya dhagge ati laawudiin godhin bilbila gad deebisi sagalee. Gad deebise bilbila gad deebise garuu natti haasa'e maalinni? Silkii bilbila kiyya nambara kiyya itti kannii. Adda fagaachuuf jetta haala kanaan taatetti. Mucattii hoo hin dubbistu? Ni beektaa isii hin dubbisu hoo isii maaliif hin dubbisaa miti. Hin dubbistu? Kabaji dublaa si bira dhufteemi. Dubartiin kabajaadhaan maltee kabaji yaa'u akkana akkanaa jeen nama jaalatu ni qabaa fuudhuuf deemaa jee waa hunda itti himi kaa maal taate. Ah fuudhuu eddaati. Ayi silaa hoo lakki lafaan ta'uu deema. Ah bakka ashi ati garuu dubbisi mucattii lammaffaa haga 4 hin danda'amaami maalaati. Hanga afurii an shari'aan teenya gadi jettu. Shari'aan jirti nikaa naa godhi isin jette isin wanna qabdu. Wallahi piraankiidhaa miti. Budaa budaa ne kwaate piraanki sitti dalage eenyu akka taate beetee garuu eenyu. Piraankiidhaa miti. Eenyu beeyte ka ati fuutu bar ka ati fuutu Eenyu? ka fuutu in fuudhaa ka jette sani mucattii sani. Wallahi isuma. Dubbis. Ara isii maa sagalee isiitu hin beekaa himaan taate. Anuma anuma anuma. Ati ati no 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 no. Anuma anuma amanii. Eenyu? Anuma tana fuudhu deemtu. Maqaa maal si godha sagalee tiyya dhaaltee. Anta budaa na bakka. Sooreedha. Sooretti si dubbisi sooretti viidiyoo ka wajjin dalaytan. Okay, hi, kanuma malee viidiyoo dalayna nu galee. Oh my God. Hi. Abbaan nama. Piraankii sitti dubbisi mee dubbisi. Hin dandeetti moo hin dandeettu dubbisi mee. Akkam sirriitti deemeetiin jira. Garuu ati Akkamitti himatan? Fuula dura teessee ija qurum qurum goote ija kana liblib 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 goote malee ለማንኛውም ማለት ነው Hangam takka rifattee ammaas. Kanaan dura piraankii si dalagee sitti dalagee hin beeku garuu akkamitti beekti budaana yuutuubaraa miti ati firoon budaa. Inni koo ati istiidiyoo jedhamu natti kana si sodaadhaa bara. Booda qabu. Bar piraankii sitti dalagee galatoomii obboleessa kiyya hanga lakkisaa viidiyoo waraabaa jira. Okay, nagaan tura. Nagaan ture atus nama gaariiti jabaadhu jabaadhu. Naannoo bitu keessatti. Sargii bareeda goona. Achiwwan naannoo bitu keessatti. Haa ishee kottu istuudiyoo jira eessa jirta? Haa. Akkuma agartanitti firoon didee mucattii bareeda kana tana dhabe isin komentii fi laayikii sabiskiraayib godhuu hin dagatinaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.